Dhiqi saddeet, gaa. sagal, kudhan, Deemi kudha gaa sii tokko, dhoqqee kudha ofirraa dhiqi. lama, Lallaqxanii fixxanii. kudha afur, Ha? Mee rabbee. barri dura malee, kudha Goobas. afur, 15, Sukkaa 17, kanan kudha jeeqinaati kun saddeet, akkasitti kudha shinii sagal, koo 20. zanna zanaa godhee shinii koo dhiqadhee anis yaaddoo jechuudha kirkiraa hoollachaa maal jedhee tana waan kana hima jechaa jechuudha. Buna kiyya baafadheesis bishaanis naa daffee jira. Akkasii isiniin jedha ummata qashtii. Garuu hedduu takka sodaadhe kana jedhee isinitti himuu hin danda'u. Baay'ee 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 jechuudha. Akkasii isiniin jedha. Beenu kaa dhaqi gargaari abbabu micoon kophaa ishiin dadhabdi. Kunoo bunnoon harkaa gadi namni dhugaa rabbi. Hedduu harki koo na kirkiraa jira. Ana maatiin kiyyaa bakka guddaatti na eegu. Laa ammuma dhoqqee harka kaa'edhaaf harki koo cilee na fakkaate waan isin dhibu. Inni kunillee buna. Baay'ee tokko jechuudha. Hedduu takka hoollachaa jira. Rabbi akkam jedhee isinitti himaa. Maazariin tiyyallee bakka guddaatti na eegdi. Obbolaan kootillee bakka guddaatti na eegu. Bes argaa gaa. Maazariin tiyya bariitee tiyya moo jennaan nagaa tiyya naan jetti ishiin. Akka warra kaanii nagaa taanaan hin jettu. Nagaa tiyya jetti. Har'a gaa yoona waan kana itti himuu maalan jedhu maallaan jedhu ka jedhu sana hedduu takka dhibbadhe jechuudha. Akkamittan itti hima kanan jedhu jechuudha. Cannaqameen jira. Akkasi ummata qashtii isiniin jedha. Waan hin godhu akkan ta'u wallaale. Baadiyyaa kanatti waayifaan illee namaaf hin hojjettu. 2G, 3G hojjetti waan ta'eef. Yaa Rabbi sabirii namaaf kenni. Wanni biraa wanni goonu hin jiru. Isiniin jedha ummata qashtii koo. Osuman holladhu, osuman kirkiruu. Biree too keenyuma nuti ayi maazarii bete. Bireen obboleessa keenya quxisuu ishii dhumaati kun ol argitanii miti. Akka mee achi garagarii biree akka jara finfinnee seetti surree kaawwatu. Surree waliin butattu wiidha kaajaadha. Maali surree akkamitti kaawwatta ormi sitti kolfaam. Butaan taphichaa dandeemaa surreen dakas jirti. Nama inni bu'u. Duuriyyee kaadhumaa zarii waami gaa. Buna gittimitti godhe. Na nyaate gaa. Itti guute buna. Funyaan hin baase. Xiqxiq godhee jechuudha. Kana hundaa yaaddotu dalagaa na wallaalchise. Yaadda'uu biraanan dalaguu wallaale. Irraa qannafadha amma xiqqoo. Akkasitti irraa qannafadhee jira. Akkaman taa himuu hin himuu himuu hin himuu himuu hin himuu himuu hin himuu naan jetti qalbiin tiyya. Hin guute mee namsee tiyya ittan guute. Deemi gaa. Kaadhu saandallii ixaana naa fidi mee biree. Ixaana aarsa saandallii jedhii siif kenniti. Abbabuudhaaf fidi jedhiin. Hin laalaati hin beektu lubbuu. Bunni mee daffee. Akkasitti yaaddaa jechuudha. Amma akkamittan itti hima maal itti hima. Yaa Rabbii kiyyaa yaa Rabbi guddaa. Sanummaa tiyya xiqqoo dhukkuba qabdi dhukkubsatti jechuudha. Ani ishiirraa fagaadhee baay'ee dhibee guddaa keessa ishii ishiitti fide jechuudha. Rabbi osoo ilmoo koo jettee boochu waggaa tokko ani biddeena hin nyaanne namni nama natti hin fakkaatu akkas jetti. Ta duraanuu jechuudha erga nani deeme dhukkuba onneetii fi dhukkubsatti jechuudha. Garuu rabbiin inuma deemane. Alhamdulillah. Tokko citaan takka osoo hin cabin Rabbiin maatii kiyyatti na deebise. Anillee osoo waan tokko narra hin gahin jechuudha. Ammas immoo bakka guddaa naaf qabu. Bakka guddaa jechuudha. Rabbi ani ammam jedhee yaadu sitti himuu hin danda'u yeroon zim jedhee akkasiin haasofsiisu illee ati baadiyyaa keessatti nuddu egaa baadiyyaa keessatti taanan waan magaalaa ta'e malee siif himoo naan jedhani nama bakka akkanaa kanatti eegani amma ana bakka xiqqaatti yoo na arganii ani bakka akkanaati jechuun namni sunillee nama xiqqaa miti rabbiin kabaja ulfina isaaf haa kennu. Ani yoon ani waan akkanaa ta'e jedhee maatii kiyyatti himuu maaltu narraa dhaga'ama maalin ta'a ka jedhu san hedduu takka jechuudha maal jedheen isinitti hima rabbi. Waa mara waa maraafuu meeqa akkuma feete akkuma feetettu Kara cabdee naa yaatu jedhee tana yaada. Kunoo amma bunni kiyyas daffee jira. Maatii naa dhufuuti. Ittin hima jedhee yaada. Yoo isaan dhufanitti. Rabbi garuu garaan kee hedduu takka laala akkas na urgufamaa siniin jedha. Mangistii tiyya jechuudha. Namni tokko dhimma siif hin qabu. Okay? Isa kana isa kana tokko guutuun tolchaa jira jechuudha. Garuu gurraachi si yoo dhufee hin fudhatee deema, diimanis yoo dhufee hin fudhatee deema. Namni tokko siin dhibbatu jechuudha. Maaliif jennaani akkam egaa baadiyyaadhaa mitiiree yaa rabbi guddaa. Uff. Maal jedhe sitti himaa kun qoraan boba'aa jiruudha achi birarree ganaa jira. Haa? Akkam jedheen isinitti hima rabbi. Maazariitti himuu sodaadhee amma ammaa homaa itti hin himne jechuudha. Xiqqoo immoo isiniif himeera duraanis hojiin dalagaan baay'ee ulfaatti. Isaan keessa jechuudha. Dhugaa baay'ee ibidda irratti immoo hedduu takka nama dadhabsiisa. Hedduu na dhukkubaa jira. Garuu ammoo egaa jiraa miti maal jedhee waan ani itti himu waan an dhabeef jechuudha. Calliseetuma akkasumatti biddeen tolchaa jira jechuudha. Humna kootii ol natti ta'ee beekan immoo natu si araarsaa isaa wajjiniin anatu si fixaa naan jedhe jechuudha. Innis miila Bakar Waaree ta'e. Ergasii wanti naaf bilbilame hin jiru. Bilbilli kiyyarree amma chaarjarii na harkaa cufuudhaaf deema jechuudha. Yaa Rabbii kiyyaa warroonni furmaata sii kennine furmaata sii kennina jettan maal irratti furmaata namaa kennitu mee naaf himaa. Yoo namni du'e moo akkam? An dhadhabee jira. Yaa Rabbii kiyyaa akkasiin ibidda bobeessuu baala bobeessuu Yaa Rabbii akkam jedheen isinitti hima dhugaa baay'ee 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 hin ulfaata jechuudha. An amma akkanumatti taa'a. Yoon hin taa'e hoo yaa Rabbii kiyya maaltu dhufaa hedduu takka cannaqamee jira jechuudha. Mee yaada keessan naaf barreessadha. Jechuun osoo hin jiraa miti ka kabajaa ka ulfinaa taatiti ni kunuunfamta. Yeroo immoo zim jettee karaarra deemtee waan fe'e taatu namni garagalee si ilaalu hin jiru, hin jibbamta, hin tuffatamta. Amma piraazariin kee akka lubbuutti na hidhatu jechuudha. Hedduu wal jaalanna obbolaa koo guutuudhaani. Alhamdulillah rabbiin umurii jaraa naaf haa dheeressu fayyaa isaanii naaf haa kennu. Amma ati eessa naan hin jenne kun har'a erga nas dhufe guyyaa sadaffaa jechuudha. Eenyuun ishiin naan hin jenne maatitti isin himne tsaxx narraa jedhe. Yaa rabbii kiyya osuma guyyaa sana ta'uu baadhe maalan godhayyuu. Ibiddi hedduu ulfaataa hedduu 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 humnaa olii maal jedheen isinitti himaa. Furmaata naaf himaa maaloo. As biratti immoo hin qorrisiifama. Achi karaa tokkotti immoo darbee walirra godhamee akkasiin jechuudha. Ishiin tun biddeen ittiin tolchan. Mee kana naan jedhaa yaani maanni namni rakkoo namaan beeku jira. Laas Turkii jiraadhee jiraadheen maayisii fudhadhaa lola. Maaltu maaltu si dhukkuba? Kalaas himee hin danda'u maaluma godhu. Maaliif awwaalamta laa? Bilbilaa waliin haasofna. Maali maaliif waliin argine? Sii bilbilaa waliin haasofnaa. Ittaaleen bootaa mana kiyyaa sanitti hojii nan banaa fi amma achi dhaqee achii fudhadhutti. Afaan dhuftee hoggaadhaan guunne waan tokko nu jedhe ana natti naasa'in si ga'a amma baqa. Achi as turte jirtiis waree dhaabinarra baqa. Maal jechuun natti naasa'in ana waree biraan.